Jalate humna maqaa Yesuusin yeroo kana kaasee eebbi Waaqayyo humni Waaqayyo si argateen. Daanaa oolu miti ati nama. Ati hunoo tortora ati borgana manan dhufa tokko lamaan jaartitti irraa birrii koos nan fudhadhaa intiniis nan fudhadhaa simmoo sin agarsiisa. Hagdee haadharaa udaan keessa uguma dhiiraa. Anatti hin dubbattaa isa yuunatti qoosha haadharaa dhiiraa dhugdee siree irratti udaan agduu namni si argaa oolu tortoraa wayii ati baana dubartiidhaam. Hojii beekumsa gadi baasuu abaade moo ajooftuudha namaati namni qooshaashaan siree irratti biiraa dhugdee udaan hagaa bultu qooshaashaa akka keessa nama baana dubbata. Ati mandara keessa deemu dubartii namaatti udduu. Hacuucaanii rakkisee mana gadi baase kun amma yoomitti kan inni itti fufu harca'umsi ta'ee dhugaan itti fufu. Barcummi sobdoota urseenuu fakufu maqaa waaqa keenyaaf hundumtuu haguuguufu kun amma yoomitti kan inni itti fufu harca'umsi ta'ee dhugaan itti fufu barcummi sobdoota urseenuu fakufu maqaa waaqa keenyaaf hundumtuu haguuguufu dhaamsaanii dabarsa. Damsani dabarsa gurra dhaga'utti labsa.